waaqayyo waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Anis waaqayyo na gargaaree isin tajaajiluudhaaf fuula keessanitti dhufeera. Affeerraa kana naa gochuu keessaniif waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Baay'ee isinan jaalladha, isinan kabajaa. Waan hundumaarra isa caalu immoo dubbiin waaqayyoo ulfina kan nuu ta'e, simboo kan nuu ta'e, kan nu gargaaru yeroo hundumaa kan nu cimsu nu wajjiniin jira. Maqaan gooftaa keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa sagalee waaqayyoo itti fufnee wajjiniin hirmaannaa. Gochi waaqayyoo nurratti baay'eedha. Waaqayyo nuu godhe hedduudha. Isinis waaqayyo isin gargaaree ayyaanni waaqayyo isinii baay'atee haala hundumaa keessaa dhaloota baay'ee namoota baay'ee keessaa waaqayyo jiraadhaa jedhee carraa jiraachuu isinii kenne. Balbala banamaa akkasii kanaan hojii waaqayyo akka hojjennuuf waaqayyo isa carraa kana nuuf laate guddisnee galateeffannaa. Sagalee waaqayyoo wajjiniin hirmaannaa itti fufnee waaqayyo akka nutti dubbatuuf hin kadhanna. Abbaa bara baraa hangafa nagaa mootii ulfinaa qulqulluun akka kee gooftaan akka kee abbaan akka kee kan hin jirre mootee bara baraan kan jiraattu anaaf obboloota koo kanaaf carraa waaqeffannaa, carraa fuula keetti argamuu, carraa si galateeffachuu, carraa si jajachuu waan nu laatteef si galateeffannaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Namni baay'een carraa kana hin arganne, dhaloonni darban dhaloonni amma jiran iyyuu carraa kana baay'een hin arganne. Nu garuu haala ulfaataa, bara ulfaataa, yeroo ulfaataa keessa teenye carraa maqaa kee jajachuu, carraa si waaqeffachuu arganne. Maqaa gooftaa Yesuusiin bara baraan galanni siif haa ta'u. Yaa obboloota koo kanaa, yaa waldaa kanaa, yaa saba kanaa sin galateeffadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin daddabalee galanni ulfinni saganni bara amma bara baraatti siif haa ta'u. Ammas nu gargaarii dhugaa dubbii kee nutti dubbadhu. Ayyaana kee keessa nu dhoksi. Kan nu morman humnoon hafuura maccaa hammeenyaa karaa keenya irraa haa nyaataman. Ergaan dubbii kee dhaloota kana bira haa ga'u. Nu wajjin ta'i maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Mata dureen ani ganama kana isin ittiin tajaajilu hafuurri waaqayyoo laphee koo irra kaa'ee isin wajjin cimsee kan nu dhaabe. Haleluuyaa. Isa cimsee si dhaabe waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Obboleettii koo, obboleessa koo. Wanti nama kuffisu baay'eetu ture. Lolaa baay'eetu ture. Raafama baay'eetu ture. Darbatamuu baay'eetu ture. Jeeqamuu baay'eetu ture. Biyyi lafaa ulfaataadha. Haalli keessa jiru ulfaataadha. Dhaloonni gidduu jirru ulfaataadha. Otoo kun hundumtuu jiru cimsee si dhaabe waaqayyo. Haleluuyaa. Cimsee nu dhaabe waaqayyo. Akka hin buqqaanetti jabeessee nu dhaabe waaqayyo. Akka hin sochoonetti cimsee nu dhaabe waaqayyo.
maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Isin wajjiniin isa jabeessee nu dhaabe. Hojii kanaafis kan nu dibe waaqayyoodha. Hojii kamiif? Hojii mana isaaf, hojii maasii isaaf, lallaba wangeelaaf, faarfannaadhaaf, dhugaa ba'umsaaf, hojii amma nutti laatame kanaaf kan nu dibe paasterii miti, wangeelaawwii miti, jaarsolii waldaa miti, namoota biraa miti, waaqayyoodha. Kan maal godhe? Kan nu dibe. Oh, haleluuyaa. Phaawulos ergaa kana jabeesseetu warra Qorontositti dubbata. Isin wajjiniin jabeessee kan nu dhaabe. Isin wajjiniin cimsee kan nu dhaabe. Akka hin kufnetti, akka hin buqqaanetti, haala akka nu buqqifnetti maal kan nu godhe? Jabeessee kan nu dhaabe. Hojii kanaafis kan nu dibe waaqayyoodha. Hojii kanaaf dibamne nuti. ለዚህ ስራ ነው የተቀባነው። የተቀባ ትውልድ፣ የተቀባ ሰው፣ የተቀባ ማንነት፣ የተቀባ ወካታካሲ ካርዲ ሌቬጀና ሃሌሉያ namni hojii kanaaf dibame, dhaloonni hojii kanaaf dibame dhaloota carroomeedha. ያልተቀባ ሰው ማገልገል አይችልም። ያልተቀባ ሰው መመረጥ አይችልም። ያልተቀባ ሰው መዘመር አይችልም። ያልተቀባ ሰው መልካም ነገር ማሰብ አይችልም። ገመዳ ኢስን ወረዲ በምተኒዳ ገመዳ ኢስን ወረጀ በፈምተኒ ዳበምተኒዳ ገመዳ ኢስን ወረ አፉር ዋቀዮ ሆጂ ዋቀዮቲፍ ኢስን ዲቤን ፖለቲኮ ኬሱማ ኦቦሎኒ የሮ አማ ከነ ገረገጌሱማት ዱፍተን ገመዳ ዋቀዮት ሆጂ ከናፍ ኢስን ዲቤ ዋቀዮት መነሳፍ ኢስን ዲቤ ነምኒ ዲበሜ ነመረክሱ ነምኒ ዲበሜ አሎተ ረክሱ ነምኒ ዲበሜ ጩቡዳ ወሊንገር namni dibame haala kam keessatti hin kufu. Haleluuyaa. Hojii kanaaf maal godhe? Kan nu dibe waaqayyoodha. Anaan ekeletu gara geggeessummaatti na fide, anaan ekeletu barreessituu na godhe, anaan ekeletu faarfattuu na godhe, anaan ekeletu kwaariitti na dabale, anaan ekeletu akkas na godhe jechuun dandeenyu kan nu dibe eenyudha? Waaqayyo. Abbaan dibatichaa, abbaan hojii sun waaqayyoodha. Isa nu dibe kanaaf kaayyoo dibamneef, ergama dibamneef, wanta dibamneef ta'uun anaaf sinirraa hin eegamu. Dibata baannee iddoon taane dhaabachuun nurra jiraatu. Dibata baannee oduu odeessuun nurra jiraatu. Dibata baannee lola deemuun nurra jiraatu. Dibata baannee morkii deemuun nurra jiraatu. Dibata baannee biyya lafaatiin wal makuun nurra jiraatu. Namni dibame nama addaati. የተቀባ ሰው ልዩ ሰው ነው። ሃሌሉያ መቃው waaqayyo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Milikkita kan isaa ta'uu keenyas nutti mallatteesseera. Beektanii? Milikkita kan isaa ta'uu, mallattoo kan isaa ta'uu keenya maal godheera? Nurra kaa'ateera. Nu dibuu isaatiif, hojii kanaa hin taatu jedhee nu barbaaduu isaatiif mallattoo nu nurre. ምልክት አለብን። አቤት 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 ወልዳ ከናፍ ዳሎኒ ዲበሜ ሀባየቱ ወልዳ ከናፍ ዳሎኒ ዲበሜ ሀባየቱ የተቀባ ትውልድ ይብዛ። ዳሎኒ ዲበሜ ነመረክሱ Dhaloonni dibame paasterii rakkisu. Dhaloonni dibame wangeelaawwi rakkisu. Dhaloonni dibame waliisaan rakkisu. Dhaloonni dibame waaqayyoon rakkisu. Dhaloonni dibame nama rakkisu. Biyya rakkisu. Waan dibameef beeka.
kaayoo dibameef beeka. Eenyu akka isa dibe beeka. Maaliif akka dibame beeka. Maqaa gooftaa koo Iyeesuus Kiristoosiin dibanni Waaqayyoo jireenya keessan irratti haa dhangala'u. Weekaa akkaataa gaasaa portaali jaaniyaas. Dhaloonni dibame baraaf hin jilbeeffatu. Dhaloonni dibame rakkina leellisaan oolu. Milikkita kan isaa ta'uu keenyas nutti mallatteesseera nurra jira. Mallattoon nurra jira. Nuti kan eenyuti? Kan Waaqayyooti. Nuti kan eenyuti? Kan Yesuus. Biyya kana keessatti waldaa Qorontos kana keessatti wanti yeroo baay'ee dhaga'amee namoota rakkise tokko ani kan Phaawulosi, ani kan Aphilosi, ani kan Keefaati, ani kan Ekeleeti kan jedhan tokkotu baay'ata. Nuti kan waldaa miti. Waldaa keessa jirra malee nuyi kan Kiristoosi. Nuyi kan paartii miti. Paartii keessa jirra malee nuyi kan Waaqayyooti. Milikkinni kan Waaqayyoo ta'uu keenya nurra jira. Mallattoon nurra jira. Mallattoon nurratti kaa'ameera. Mallattoon nurratti chaappeffameera. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifameera. Isuma boqonnaa Qorontosuma salambataa boqonnaa 2 boqonnaa 2 lakkoofsa 16 ammoo akkeedha. Warra karaa badiisaa irra jiraniif foolii du'a isa nama ajjeesu, warra karaa fayyinaa irra jiraniif garuu foolii jireenyaa isa nama jiraachisudha. Egaa eenyutu hojii akkasii kanaaf ta'are? Hojii maali? Hojii Waaqayyoo, hojii akkasii, hojii ulfinaa, hojii kabajamaa. Eenyutaa hojii akkasiitiif hin taata siin jedhee inni si dibe. Hin taata siin jedhee inni si waame Waaqayyoodha. Haleluuyaa. Maakaa tokko saatii lama. Kanaaf galateeffanna Waaqayyoodhaan. Kanaaf jajanna Waaqayyoodhaan. Eenyutu hojii akkasii kanaaf ta'a? Hojii akkasii kanaaf eenyutu ta'a? Abeet. Hojii akkasii kanaaf namni ta'u nama dibamedha. የተቀባ ሰው ለእግዚአብሔር ስራ ይሆናል። hojii Waaqayyootiif ta'a. Lallabaaf ta'a. Faarfannaaf ta'a. Raajummaaf ta'a. Waaqayyootu hojii isaatiif in taata jedhee isa dibate waan ta'eef. Ani hojii kanaaf nama malu miti. Anoo nama ga'aa miti. Anoo nama sirrii miti. Anoo nama qajeelaa miti. Anoo nama dadhabaadha jettee akka of ceephaatu inni godhu seexanni cabeetu. Hojii kanaaf taata jedhee inni si dibe Waaqayyo garuu si gargaara. Bakka hojii kanaaf taata jedhee inni si dibe dhalootaaf furmaata si godha Waaqayyo. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Eenyutu hojii akkasii kanaaf taare? Nuyi akka warra Waaqayyo biraa ergamanitti karaa Kiristoos fuula Waaqayyoo duratti garaa guutuudhaan dubbanna malee akka namoonni baay'een dubbii Waaqayyoo mi'a harkatti gatii dhabe fakkeessanitti miti. Nama dibata harkatti dubbii Waaqayyoo gatiin dhabu. Nama dibata harkatti, nama dibame harkatti. Nuyi dubbii Waaqayyoo dubbachuuf dibamne. Nuyi hojii Waaqayyoo hojjechuuf dibamne. Waldaa kiristaanaa keessatti holola baay'ee jira. Oduu odeessuu, wal hamachuu, maqaa walii addeessuu, walirratti ka'uu, wanta dibamaniif dhiisaniitu waan hin dibamneef hojjetu. Waldaa keessa kana baay'ee. Boolla walii qotuu, wal rakkisuu, wal danquu. ለዚህ አይደለም የተቀባ ነው። ከናፍ ምት ኑቲ ከንዲበምኔ ኑይ ከንዲበምኔፍ ዱቢ ዋቀዮ ዱበቹፍ ኑይ ከንዲበምኔፍ ሆጂ ዋቀዮ ሆጀቹፍ ኑይ ከንዲበምኔፍ ሞቱማ ዋቀዮ በልሱፍ
nuyi kan dibamneef warra dhukkubsatan fayyisuuf nuyi kan dibamneef warra karaa badiisaarra jiran gara jireenyaatti deebisuuf nuyi kan dibamneef wangeela mootummaa waaqayyoo labsuuf kanaaf dibam kanaaf waldaa dibata afuura waaqayyoo barbaaddu keessatti waaqayyoo nu dibee hojii kanaaf intaatu jedhee nu fide. Haalleluuyaa. Mookaataa kaasii kaarteelaa jedha. Laa sirriitti na dhaggeeffadha. Haasaa kana waaqayyoo sirriitti haasa'e. Isa dibamteef ta'e. Isa dibamteef jira. Isa dibamteef hojjedhu. Isa dibamteef dhiiftee waan sirraan eegamne waan sin ilaallan hin hojjetin. Waaqayyo kaayyoo si dibeef qaba. Waaqayyo ergama si dibeef qaba. Maqaan waaqayyo keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Waan si dibeef qaba waaqayyo. Waan dibamteef qabda. Ergama dibamteef qabda. Buleettii koo. Cal jettee miti mallattoo sirra jira. Nuyi akka namoonni baay'een dubbii waaqayyo mi'a harkatti gatii dhabe, mi'a harkatti rakase. Bara kana akkas keessa jirra beektu dhaloonni dubbii waaqayyoo rakasiise. Dhaloonni dubbii waaqayyoo gatii dhoowweera. Dhaloonni dubbii waaqayyoo ulfina dhoowweera. Dhaloonni dubbii waaqayyoo harkatti dadhabsiiseera. Nuyi garuu akkatti hin dubbannu. Akka namoonni baay'een dubbii waaqayyoo mi'a gatii isaan harkatti dhabe. Mi'a gatii harkatti dhabe namni hin tuffata. Boqqolloo gabaa fuutee baatee namni sirraan binne taanaan hin tuffatta. Hoolaa fuutee gabaa baatee namni sin gaafanne sirraan binne taanaan hin tuffatta. ምን ያረጋል? የማይሸጥ የማይለወጥ ነገር ምን ዋጋ አለው? dubbii waaqayyoo garuu gatii qaba si biratti. Dubbii waaqayyoo garuu gatii qaba nu biratti. Dubbii waaqayyoo garuu ulfina qaba nu biratti. Dubbii waaqayyoo garuu mi'aadha nu biratti. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Mi'aadha. ውድ ነገር ይዘናል። rakasiisin dubbii waaqayyoo ati nama dibataati. Dubbii waaqayyoo akabajamu sin biratti. Dubbii waaqayyoo ulfina argatu sin biratti. Dubbii waaqayyoo gatii haa qabaatu sin biratti. Dhaloota dubbii waaqaa rakasiise keessa jirra waan ta'eef. Nuyi kan dibamneef dubbii waaqayyoo gatii dhoowwuuf miti. Dubbii waaqayyoo rakasiisuuf miti. Dubbii waaqayyoo nu harkatti akka bushaa'uuf miti. ውድ የሆነውን የእግዚአብሔር ቃል እንድንናገር እንድናወራ እንድንሰብክ ነው የተቀባለው። ከናፍ ዲበምኔ ወካቲ ጋሪያ ዲላባ ጄኔጌሳ ኮርዳላባ ወራ አብዲ አበሊ አብዲ አከሆሩፍ ዲበምኔ አከ ያንደው ነው ምቲ አከ አብዲ ኮተኑፍ ምቲ አከ ዱቢ ዋቀዮ ቡሼስ ኑፍ ምቲ አከ ዱቢ ዋቀዮ ነው አርከት ቆፈሙፍ ምቲ ከንዲበምኔ maqaa waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Hojii kanaaf hin taatu jedhee inni nu dibe gaa waaqayyoodha. Maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Lookaataa gaasii kaardii laafaa jeenaa. Sagantaa keessan kanarratti ergaa kana waaqayyoo cimsee laphee koorra waan kaa'eef hamma dubbiin waaqayyoo kun laphee koo keessa jiru kun isin bira ga'e hojii hojjetutti lallaba kana tun gargarin kutin lallaba barsiisan wal makikan xumuruun yaala. Dhaloonni dibamee isa dibameef hin taane macaafa qulqulluu keessa jira. Dhaloonni dibamee isa dibameef ta'es macaafa qulqulluu keessa jira. Mee nama tokko ilaalla taqabbito dibamee isa dibameef kan hin taane. Waaqayyo isa dibeera garuu kaayyoo dibameef hin taane. Ergama dibameef hin taane. Waan dibameef hin raawwanne. Waan dibameef galmaan hin geenye. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 10:1. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 10:1 gaafa dubbisnu nama waaqayyo dibee tokko argina.
achumaan Saamu'eel dhadhaa'ee jirsaa shurrubbee tokko fudhatee mataa isaa ol irratti dhangalaase isa dhungatees Waaqayyo kunoo saba dhuunfaa isaatii akka geggeessituuf si dibuu isaati mitiire itti lafa kanatti nama Waaqayyo akka inni saba Waaqayyo geggeessuuf Waaqayyo isa dibe Saa'oliin argina. Dubbii Waaqayyo akka inni dhaga'uuf gaafa saba Waaqayyo geggeessinu isa Waaqayyo jedhe dhaga'aa akka geggeessinuuf malee yaada keenyaan, fedhii keenyaan, beekumsa keenyaan, ogummaa keenyaan akka geggeessinuuf nun dibu Waaqayyo. Waaqayyoon dhaggeeffachaa, yaada Waaqayyoo dhaggeeffachaa, wanta Waaqayyo jedhu Waaqayyoon gaafachaa saba kana akka geggeessinuuf nu diba Waaqayyo. Waa Waaqayyo godhaa jedhee gochaa akka deemu. Amma gurra Waaqa dhaga'uu dhabeera dhaloonni kun. Waaqayyoon dhaggeeffachaa jiru. Waaqayyo maal jedhaa jechaa jiru. Yoo Waaqayyoon dhaggeeffanne malee immoo barri keessa jirru, haalli keessa jirru, yeroon keessa jirru ulfaata. Namni of dhagaa taanaan, nama dhagaa taanaan, seexana dhagaa taanaan, biyya lafaa dhagaa taanaan irra qaba. Waaqayyoon dhaga'uutu hundumaa caala. Saba Waaqayyoo akka inni geggeessuuf Waaqayyoo Saa'oliin inni beela. Waaqayyo Saa'oliin inni beela. Saa'ol garuu isa dibameef sanaaf hin taane. Isa dibame sana akka ta'utti raawwachuu hin dandeenye. Saa'ol isa dibame sana akka ta'utti galmaan ga'uu hin dandeenye. Saa'ol Waaqayyoon dhaga'uu caalaa namoota dhaga'e. Saa'ol waan Waaqayyo godhi jedhu caalaa isa namoonni godhi jedhan raawwachuu jalqabe. Gaafa dibamne hojii Waaqayyootiif baanu wanti nurratti ka'u, wanti nu rakkisu, wanti nu danqu baay'eetu jira. Wanti nu rakkisu baay'eetu jira. Boqonnaa 15 lakkoofsa 10 irra gaafa dhaqxan immoo kana booddee dubbiin Waaqayyoo gara Saamu'eel dhufee Saa'ol na duukaa bu'uu dhiisee deebi'eera. Inni akka dubbii kootiitti waan hin raawwatiniif isa moosisuu kootiif nan gadda jedhe Waaqayyo. Saa'ol yaada Waaqaa duukaa bu'u, ergama Waaqayyoo duukaa bu'uu dhiise. Yaada mataasaa duukaa bu'e, yaada namootaa duukaa bu'e. Namoota dhaga'e. Waaqayyo duukaa, faana Waaqayyo duukaa deemuu dadhabe. Waaqayyo kan inni nu dibuuf akka nuyi faana isaa duukaa deemnu, akka nuyi isa inni jedhe goonu, akka nuyi ergama isaa raawwannu, akka nuyi yaada isaa raawwannuudhaaf malee yaada keenya akka raawwannuuf miti ijoollee. Of eeggadhaa ተጠንቀቁ። ዳዊት የእግዚአብሔርን ሐሳብ ካገለገለ በኋላ አንቀላፋ። ዳዊት ያደ ዋቀዮ እርገ ተጃጅሌ ቦንዴ ሞቆቴ ያደ ሳሚት ከን ተጃጅሌ ያደ ነሞታ ሚት ከን ተጃጅሌ ያደ ዋቀዮ ነምኒ ዲበሜ ያደ ዋቃ ተጃጅል ዳሎኒ ያደ ዋቃ ቀበቴ ደሙ ዳሎኒ ያደ ዋቀዮ ዱካ ደሙ ይምልካ ይምልካ መቃ
maqaa waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Saa'ol erga dibamee booddee erga waaqayyo isa dibee karaa Saamu'eeliin dibanni irratti dhangala'e saba koo geggeessi saban sitti laadhe kana galmaan ga'i akka yaada kootti akka dani jedhetti ana duukaa deemi na dhaggeeffachaa deemi na hordofaa deemi jedhee waaqayyo erga isa dibee Saa'ol yaada isaa duukaa bu'e yaada ofii isaa duukaa bu'e yaada namootaa duukaa bu'e. Lakkoofsa boqonnaa 10 lakkoofsa 3 egaa ati dhaqii Amaaleqoota dhiiraa jalqabdee hamma dubartiitti ijoolleedhaa hamma mucoolii harma hodhaniitti akkasumas qotiyyoowwanii hamma hoolotaatti gaalotaa hamma harrootaatti ajjeesifiti isaaniifis hin oo'in jedheen waaqayyo garaan laafiinis Amaaleqoota hunda isaanii balleessi dhiiraa hamma dubartiitti horii qabeenya hunda balleessi bakka natti hin tollee jedhe waaqayyo. Yemmuu Saa'ol Xilaayimitti namoota walitti waamsisee isaan keessaa lafoo 200,000 warra Yihuudaa keessaa immoo namoota 10,000 in lakkaa'ate. Saa'ol achumaan gara mandara Amaaleq dhaqee dachaa keessa riphee in eeggate warra Qenootaatiin. Garuu isin yemmuu sabni Israa'el biyya Gibxii ba'anitti wanta gaarii gootanii fi waan turtaniif ani Amaaleqoota yeroon balleessu isaanii wajjin akkan isin hin balleessinetti isaan gidduudhaa ba'aatii adeemaa jedhe. Kanaaf warri Qenootaa Amaaleqootatti gargar hin ba'an. Saa'ol hawwilaadhaa jalqabee hamma Shuur isa fuullee Gibxiitti argamutti Amaaleqoota in rukute. Agaagiin mootii Amaaleqootaattis fayyaatti booji'ee namoota hundumaas billaadhaan hin fixe. Saa'olii fi namoonni isaa Agaagiin mooticha in mararsiifatan. Karraa bushaayee, karra saawwaa, horii dilbii, coccoomoo fi ilmoolee keessaa warra gaggaarii hundumaa ajjeesanii fixuu hin barbaanne. Warra waa'ee hin baafnee fi warra tuffataman hundumaa garuu raawwatanii hin balleessan. Kana booddee dubbiin waaqayyoo gara Saamu'eel dhufe Saa'ol na duukaa bu'uu dhiisee deebi'eera. Inni akka dubbii kootiitti waan hin raawwatiniif isa moosisuu kootiif nan gadda jedhe. Saamu'eelis dubbii dhaga'e kanaaf gaddee halkan sana guutuu gara waaqayyootti niyye. Borumtaas Saamu'eel ganama bariidhaan ka'ee Saa'oliin arguu barbaade gara isaa hin dhaqe. Achittis Saa'ol gara mandara Qarmeloos dhufe ulfina isaatiif waan ittiin yaadatamu dhaabbatee ofirra deebi'ee gara Gilgal dhaqe jechuu hin dhaga'e. Kanaaf Saamu'eel achitti gara Saa'oliin dhaqe. Saa'olis waaqayyo si haa eebbisu jedhe itti fufees ani wanta waaqayyo na abboome raawwadheera jedhe. Saamu'eel garuu sagaleen bushaayeetii fi saawwanii ani dhaga'u kun immoo maaliree jedhe. Saa'ol immoo namootatu bushaayee fi saawwan gaggaarii isaan mararan waaqayyo gooftaa keetiif aarsaa dhiyeessuudhaaf biyya Amaaleqootaatii fidan. Warra kaan garuu raawwannee balleessineerra jedhe. Saamu'eel kana irratti Saa'oliin mee hafachu waan waaqayyo eda anatti dubbate sitti himaa jennaan nis anatti himi. Saamu'eel yemmus Saa'oliin geggeessituu gosoota Israa'el utuu hin ta'in dura ati ofii keetii xinnaatti of ilaalaa turte mitire. Waaqayyo garuu si dibee Israa'el irratti si moosise. Inni dhaqiitii Amaaleqoota cubbamoota sana raawwadhu balleessi. Hamma isaan dhumanittis isaan waraani jedhee si erge. Egaa maaliif dubbii waaqayyoo dhaga'uu diddee boojuu irratti lafa dhooftee waaqayyo duratti wanta hamaa hojjette? Saa'ol immoo Saamu'eeliin dubbii waaqayyoo dhaga'ee gara inni itti na erges dhaqee Amaaleqoota raawwadhee balleessa. Agaagiin mootii isaanii immoo booji'ee fideera. Jarri garuu waaqayyo gooftaa keetiif Gilgalitti aarsaa dhiyeessuudhaaf boojuu bushaayee fi saawwan addaan baafamanii keessaa warra caalan fudhatanii dhufan jedhe. Saamu'eel immoo dhugumaan waaqayyo nama dubbii isaa dhaga'ee abboomamutti akka gammadu qalma gubamuu fi aarsaatti hin gammadaa. Yootti gammada waaqayyo nama dubbii isaa dhaga'u, nama abboomamu, nama eeshi jedhu, nama waan waaqayyo jedhe raawwatu. Ijoollee adaraa koottaa waaqa dhaga'a. Waaqa dhagee maal jedha waaqayyo? Akka isa dhageenyuuf nu dibee waaqayyo. Dhageenye isa waaqayyo jedhe yoo raawwanne malee isa foon keenya jedhu isa namni jedhu isa haalli jedhu isa barri jedhu yoo dhaggeeffanne gooftaa duukaa deemuu hin dandeenye.
كنوت دبته سجلي كنوت إرجوباي إيدا warri dibaman isa Waaqayyo jedhe dhaga'u warri dibaman isa Waaqayyo jedhe raawwatu warri dibaman akka Waaqayyo jedhetti deemu warri dibaman gurri isaanii banamaadha Waaqayyoon dhaga'uudhaaf waan biraan dhaga'anii biyya lafaa dhaga'anii haala dhaga'anii dhaloota dibame nuuf habaayisu Waaqayyo lookaataa gaasaa dhaloota dhugaatti dibame የተቀባ ትውልድ በእውነት የተቀባ ትውልድ ለመልካም ነገር የተቀባ ትውልድ የእግዚአብሔርን ቃል የሚሰማ ትውልድ ጉረ ዲበሜ ቀልቢ ዲበሜ ለጴ ዲበሜ እጀ ዲበሜ ጉሪ ዳሎታ ከና ዱዴር ሙለተ ዮሐንስ ኬሰት ነምኒ ጉረ ደገው ቀቡና የሚሰማ ጆሮ ያለና ነምኒ ጉረ ደገው ቀቡ ኢሳ አፉር ቁልቁሉን ኬሳ ባሴ ወልዳ ክርስቲያናት እንጀዱ አደገውና ሃሌሉያ መቃዋ ቀዮ በረበራና ይብቁ ኢሰ ዲበሜ ፊንታኔ ሳውል ለተቀባ ነገር አልሆነም ሳውል ዋቀዮ ኢሰ ትፈቴ ስንትፈቲን ዋቀሽ ገጌሱ ማረተ ስንትፈቲን ኮሬ ረተ ስንትፈቲን ለለበረተ ስንትፈቲን በርሲስ ረተ ስንትፈቲን ፋርፈና ረተ ስንትፈቲን ዋቀሽ ተናቀ ሳውል እንትፈተመ ሳውል እንጅበመ ሳውል Waaqayyo isa tuffate nama waaqni tuffate immoo namni kabajuu danda'u nama waaqni tuffate nama waaqni jibbe immoo namni jaallachuu Saamu'eel maal jedheen Waaqayyo nama ani tuffadhe nama nani jibbe wajjin maaliif boossatti hojii kanaaf si kabajee hojii kanaaf ulfina si laatee hojii kanaaf si jaallatee Waaqayyo erga si waame obboleettii koo isa dibamteef ta'i dhuguman sitti mali isa dibamteef jira kaayyoo dibamteef raawwadhu kaayyoo dibamteef hojjedhu kaayyoon waldaa kiristaanaa keessatti dibamneef furri qulqulluu karaa garaa garaatiin nu barsiisa nutti nu gorsa kallattii nutti agarsiisa waan ta'eef haalleluuyaa maal jedhee dhugumaan Waaqayyo nama dubbii isaa dhaga'ee abboomamutti akka gammadu sitta gammadu Waaqayyo kan inni dubbatu karaa eenyuuti akkamitti dubbata dubbii Waaqayyo dhaga'uun akkamitti danda'ama akkamitti danda'ama paastorii keenya dhageenyu taanaan wangeelaawwii keenya dhageenyu taanaan raajota Waaqayyo nuuf dibe dhageenyu taanaan warra Waaqayyo karaa isaanii nutti dubbatu dhageenyu taanaan geggeessitoota waldaan dhageenyu taanaan Waaqayyo karaa garaa garaa dubbata waan karaa garaa garaa dubbata waan Saamu'eel Eeliin na waamase garuu kan isa waamu Waaqayyoodha akka Waaqayyo isa waamu bareedha Eelii nama nutti dubbata seenee haasaa namaati seenee dubbii namaati seenee akkam miidhama faarfannaan tokko akkadha faarfannaan baay'ee jaallata mana kee keessa ciiseen sagalee kee dhaga'ee si hubachuu hin dandeenye Eeliin na waaman se'ee edaa si'ii gooftaa koo kan na waamu deddeebi'ee anoo ijoolleedha silaa si hojjedhaaree danda'ee haleluuyaa mana kee keessa ciiseen sagalee kee dhaga'ee si hubachuu hin dandeenye Eeliin na waaman se'ee haleluuyaa edaa si'ii gooftaa koo kan na waamu deddeebi'ee anoo ijoolleedha silaa si hojjedhaaree danda'ee maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u Waaqayyo gooftaan isin haa gargaaru nama dibata dhugaa baatu nama dhugaadhaan dibame isin haa taasisu Waaqayyo haleluuyaa ለተቀባ ነገር ያልሆነ ሰው waan dibameef naman taane akka barbaachisutti akka ta'utti Waaqayyoon nama dhaga'uu dide nama Waaqayyo duukaa deemuu dadhabe Saa'oliin argine namoota waan dibamaniif ta'an immoo yoo Waaqayyo jedhe isaatii booddee ilaalla ayyaanni Waaqayyo isa dibamteef si haa taasisu gooftaa galanni siif haa ta'u yeroo nuu laatte kanaaf ulfaadhu